waraanatu badii kana balleesse jedhamaa jira. Akkamitti waraanumti isaanii deebi'een bas qorata. What does that mean, Dr. Gideon? Come on, Dr. Gaafii isaa dabalee gura Dr. Gideon Timootewos buusa. Diigamaa hin jirtu jaabar. Afaan guuttateela. Diigamaa hin jirtu jaabar. Inni nu diigamaa bar. Sadaasa bara 2020 mootummaan Itoophiyaadhaan olaantummaa seera kabachiisuu maqaa jedhuudhaan waraana isaa gara naannoo Tigraayitti bobbaasuunsaa kan yaadatamudha. Ji'oota 8tiif naannicha to'atee erga tureen booda garuu dhuma ji'a waxabajjii dhukaasa dhaabuu gamtokkee labsuudhaan naannicha gadhiifnee baaneetiin jirra jechuudhaan mootummaan Itoophiyaadhaaf dubbachuun isaanii yaadatama. Haa ta'u malee waraanni kun dhaabbachuu dhiisee yeroo ammaan kanaan gara naannolee ollaa Amaaraatii fi Affaar keessatti babal'atee biyya jeeqaa akka jiru beekamaadha. Kana malees deeggarsa mootummaa federaalaatiif loltoota Eritiriyaa hirmaachisee akka jirus beekamaadha. Kumaatamni sababii waraana kanaatiin kan ajjeefaman yommuu ta'u ragaaleen gama lamaaniinuu ajjeechaawwan suukanneessoo ta'an raawwatamuu agarsiisanis akka jiru gabaasaaleen garagaraa ni eeru. Akkasumas kumaatamni balaa beelaatiif akka saaxilaman taasifamaniitiin jiru. Mootummaan Itoophiyaadhaan waggoota muraasa dura addunyaan leellifamaa kan ture yommuu ta'u amma akkaataa walitti bu'iinsa keessoo isaa kana ittiin qabaa jiruun haalaan balaaleffatamaa akka jiru beekamaadha. Maaltu dogongoree? Kanaaf kan biroo ilaalchisuudhaan dhiyeessaan sagantaa BBC Hard Talk Stefan Saakar abbaa alangaa federaalaa waliigala Itoophiyaa Dr. Gideon Timootewos waliin gaafii fi deebii ajaa'ibaa tokko taasiseetiin jira. Gaafii fi deebiin isaaniitis akka itti aanu kanatti gurra siin buufna. Gaazexeessaan BBC gaafii isaa akkas jechuudhaan eegala. Baatiiwwan 9 dura wayitanatti dubbattee turtetti mootummaan federaalaa humnooti TPLF akka rukutu amantaa guutuun natti dubbatteetiin turte. Amma taasimoon mootummaa sirrii hin turre jechuu ni dandeessa jechuudhaan gaafii isaa eegala. Gideon Timootewos yeroo deebii isaa deebisu akkas jedha. Mr. Saakar akkuman kanaan dura siin jedhe Maqalee to'achuu dandeenyeetiin jirra. Torbaanota 3 gidduutti opereeshinii marsaa duraa haalaan xumuruu dandeenyeetiin jirra. Bulchiinsa yeroo hundeessineetis turre. Tigraay deebifnee ijaaruu irratti investi gooneetiin jirra jechuudhaanis ni dubbata. Deebii isaatti fufuudhaanis yaadatamuu kan qabu waraana nuti barbaadnee itti galle odoo hin taane kan dirqamnee itti seennedha. Haala isaa akkasiin kan ilaallu jechuudhaanis deebii isaaf deebisa. BBC'n gaafii isaatti fufa. Gaafii kiyyanaaf hin deebifne. Eeyyeen humnootiin keessan Maqalee to'ataniitiin jiru. Erga siyaasa immoo humnootiin keenya waxabajjii keessa naannichaa bahan. Isaan booda humnootiin TPLF ammoo naannicha deebisanii qabachuun ala naannolee ollaa Amaaraa fi Affaar keessa galuudhaan iddoowwan hedduu qabataniitiin jiru. Maaltu sirriin deemaa hin jirre jechuudhaan gaafii isaatti fufa. Gideon Timootewos deebii isaa kana jechuun itti fufa. Wayita nuti Maqalee to'achuudhaan Tigraay keessa turretti dhimmoonni akka karaa deeggarsa namoomaa haala namoomaa ilaalchisuudhaan walitti fufiinsaan ka'aa turan. Nutis haala namoomaa naannicha keessa fooyyessuu barbaadnee akkasuma ammoo TPLF dambaliin namoota nagaa fi loltoota daa'immanii gara waraana keenyatti ergamaa turaniitiin yaaddofneetiin turre jechuudhaan deebii isaatti fufa. Haalawwan kanneen keessatti egaa miidhaa namootarra gahu hir'isuu fi dhaabuuf jecha tarkaanfii itti gaafatamummaa qabu fudhachuudhaan labsii dhukaasa dhaabuu gamtokkee labsinee loltoota keenya Maqalee keessaa baafne jechuudhaan dubbata. Haa ta'u malee TPLF waraana itti cimsuudhaan naannolee Amaaraa fi Affaar keessatti babal'isuudhaan namoota nagaa irratti ajjeechaa suukanneessaa raawwate jechuudhaan Dr. Gideon Timootewos deebii isaa deebisaaf. Gaazexeessaan BBC Hard Talk kunis gaafii isaa itti fufa. Waa'ee haala namooma naannicha keessa yaadda'uu himteetiin jirta. Garuu wanti nu hubachuu dadhabe yoo akkas yaaddoftu ta'e maaliif atii fi mootummaan kee hanga har'aatti uggura naannicharra keessan itti fufuun tajaajilaawwan akka kominikeeshinii, ibsaa, baankii fi tajaajilaawwan faayinaansii kanneen akka UN fi dhaabbilee deeggarsa kaanilleen namoota miliyoonota hedduun miidhuusaa hima.
adda kutuun naannoo Tigraayitti uggurtan. Dr. Geediyoon Ximootiyoos deebii isaa yeroo kennuufif wayita labsii dhukaasa dhaabuu namoomaa labsinettiin deeggarsi namoomaa karaa Affaariin akka naannicha seenuuf karaa hundeessineetiin jirra jechuudhaan deebisaaf. Gareen shororkeessaa TPLF garuu waraana gama sanatti babal'isuudhaan naannicha naannoo waraanatti geeddare jechuudhaan Dr. Geediyoon Ximootiyoos afaan mootummaa akka waan ta'etti deebii kana deebisaaf. Gaazexeessaan BBC hartuu kun gaafii isaatti fufa. Hangaan abbaa alangaa maaliif uggura dhaabuu hin dandeenye jechuudhaan gaafii isaatti fufa. Akkuman jedhe jechuudhaan Dr. Geediyoon Ximootiyoos deebii isaa kennuudhaaf yaala. Karaa Affaariin daandii deeggarsa namoomaa mijeessineetiin jirra. Gama tajaajila telekominikeeshinii fi ibsaa ilaallatuun hojjettoonni dhaabbileen tajaajila kana kennan hedduun osoo tajaajila deebisanii eegalchiisuudhaaf hojjetanuu ajjeefamaniitiin jiru jechuudhaan dubbata. Sababni gocha TPLF kanaan dhaabbileen kunneen hojjettoota isaanii gara Tigraayitti erguu hin dandeenye jechuudhaan dubbata. Osoo TPLF labsii dhukaasa dhaabuu mootummaan labse fudhatanii jiru ta'e sila amma haala amma jiru irraa adda ta'a jechuudhaan deebisaa deebisaaf. Gaazexeessaan BBC hartuu kun gaafii isaatti fufa. Dubbi himaa TPLF dhiyeenya wayitan dubbisetti jechuudhaan yaadachiise hanga isin uggura naannicha irra keessan kaaftanitti waraana qabsoo akka hin dhaabne dubbateetiin jira. Kanaaf ammoo mallattoon gama keessaniin mul'atu hin jiru. Akkasumas mallattoowwan yaaddessoo biraas mul'ataatiin jiru. Mootummaan dhaabbilee gargaarsa idil addunyaa kanneen Tigraay keessatti namoota kumaatama hedduun beela'aa jiraniif deeggarsa dhiyeessuuf yaalan akka qaama rakkootti ilaalaatiin jirtu. Dhiyeenya kanas aanga'aan mootummaa tokko haasaa taasisaniin dhaabbileen gargaarsaa akka waan gahee badii raawwatanitti himeetiin jira. Sana jechuun maal jechuudha jechuun gaazexeessaan kun gaafii isaatti fufa. Dr. Geediyoon Ximootiyoos akkas jechuudhaan deebii isaa yommuu yaalu kana jedha. Yaadni sun kan ilaallatu dhaabbilee baay'ee muraasa qofadha. Dhaabbileen deeggarsaa harki caaluun deeggarsa dhiyeessaatiin jiru. Nuti hojii isaanii waliin ta'uun haala mijeessaatiif jirra jechuudhaan dubbata. Isaan waliin rakkoo hin qabnu jechuudhaanis ni dubbata. Akkuman dura jedhe wayita labsii dhukaasa dhaabuu labsin kaayyoon keenya deeggarsi namoomaa danqaa tokko malee uummata Tigraay akka gahuuf ture jechuudhaanis dubbata. Kanaaf karaa Affaariin kooriidoorii hundeessuu fi balaliinsi namoomaa Finfinnee irraa gara Maqaleetti akka taasifamu kan hayyamnee turre jechuudhaanis dubbata. Haa ta'u malee gama TPLF lola itti fufuudhaan haalli qabatamaan lafarra jiru caalaa akka wal ta'u taasise jechuudhaanis Dr. Geediyoon Ximootiyoos afaan mootummaa ta'eeti dubbata. Gaazexeessaan kunis gaafii isaatti fufa. Kaaba biyya keetii keessatti namoonni kumaatama dhibbaan lakkaa'aman balaa beelaatiif saaxilamaatiin jiru. Kanneen kumaatama dhibbaan lakkaa'aman ammoo buqqa'uudhaan kaampii keessa akka jiraataa jiranis dubbatee garuu mootummaan kee dhaabbileen deeggarsaa kanneen akka MSF fi dhaabbata kaawunsalii baqattoota Noorweey fa'i akka naannicha keessa hin hojjenneef dhoorkeetiin jira jechuudhaan yaadachiisee maaliif kana raawwattan jechuudhaan gaafii isaatti mudda. Dr. Geediyoon Ximootiyoos akkas jechuudhaan deebii isaa yeroo deebisuuf yaalu ni dhageessu. Wanti hubachuu qabdu tokko jedha. Dhaabbileen daangaa keenya keessa socho'uudhaan deeggarsa namoomaa dhiyeessan kamuu seeraa fi dambiiwwan keenya kabajuu qabaatu jechuudhaan dubbata. Akkuman dura jedhettis dhaabbileen deeggarsa hedduun gama kanaan rakkoo waan hin qabneef deeggarsa dhiyeessuu itti fufaniitiin jiru jechuudhaan deebisa. Gaazexeessaan kunis gaafii isaatti fufa. Dhaabbileen deeggarsaa kunneen namoonni lubbuun akka jiraataniif gargaaraa odoo jiranuu isin ammoo akka hin hojjenneef dhaabsiftan jechuudhaan gaafii isaa itti fufa. Deebiin gama Dr. Geediyoon Ximootiyoosii kennames akkas jedhama. Dubbiinsaa akkasi miti. Tarkaanfiiwwan bulchiinsa akka labsiiwwan barbaachisoo ta'an hordofamu mirkaneessan jiru. Akkuman dura jedhee tana hin dhiisun. Dhaabbileen hedduun guutuu biyyattii keessatti socho'uudhaan namoota barbaachisuuf deeggarsa dhiyeessaatiin jiru. Isaan waliin rakkoo hin qabnu jechuudhaan dubbata. Nutis waliin hojjetaa fi walitti dhufeenya gaarii qabaataatiin jirra jechuudhaan deebii isaatti fufa. Dhaabbileen ati maqaa dhoofte kanneen waliin illee
dubbataa kan jiru yoo ta'u isaanis balleessaa isaanii sirreessuudhaan dhiyeenyatti hayyama isaanii ni argatu jedhanii yaada jechuudhaan Dr. Geediyoon Ximootiyoos deebii isaa deebisuuf yaala. Gaazexeessaan BBC Haartoo kunis akkas jechuudhaan gaafii isaatti fufa. Ati abbaa alangaa waliigala Itoophiyaati. Wayi gabaasa Yuunivarsiitii Gannat kan Beeljiyeem keessaa tokko dubbiftee jirtaa laata? Gabaasichi maqaa namoota nagaa 2562 kanneen waraana Tigraay keessatti ajjeefamanii kanneen taateewwan 236 keessatti ajjeefaman qabateetiin jira. Yuunivarsiitichi gochaa baatiiwwan muraasa keessatti Tigraayitti raawwatame kanaan duguuggaa sanyii jechuudhaan waameetiin jira. Gabaasa sana dubbifteetiin jirta. Waa'ee isaa hoo maal raawwatteetiin jirta jechuun gaafii isaatti mudda. Geediyoon Ximootiyoos akkas jechuudhaan deebisuudhaaf yaala. Himannaawwan akkasii hunda dhimmineetiin ilaalla. Haya badaboo qorannoo gaggeessuun itti gaafatamaa mirkaneessuudhaaf kutatoodha jechuun Dr. Geediyoon Ximootiyoos dubbata. Badaboo mootummaan Itoophiyaa sarbamaawwan akkasii kamuu callisee bira hin dabru jechuudhaan mootummaa Itoophiyaa dhaada. Badaboo itti fufi ammallee jechuudhaan Dr. Geediyoon itti fufam. Qorannoowwan hedduus gaggeessineetiin jirra. Qorannoowwan dabalataas karaa siviilii fi waraanaatiin gaggeeffamaatiin jiru jechuun deebii isaatti boba. Waraanatu badii kana balleesse jedhamaa jira. Akkamitti waraanumti isaanii deebi'ee ammas qorata? What does that mean, Dr. Geediyoon? Come on, Doctor, come on. Qaamolee akka raawwatan adda baafamuun gabaasaaleen kunneen dhugaa ta'uun mirkanoofnaan haya badaboo itti gaafatamummaa mirkaneessuudhaaf tarkaanfii ni fudhanna jechuun Dr. Geediyoon Ximootiyoos deebii gaazexeessaa Haartoo kanaaf deebisa. Haya boo gaazexeessaan ammas gaafii isaatti fufa. Amnesty International baatii kana keessa jecha namoota 16 irraa fudhachuudhaan gabaasa baaseetiin jira. Jarreen kunneenis erga waraanni Tigraayitti eegalee kaasee loltoota Itoophiyaatti gochaan itti yaadamuudhaan qunnamtii saalaa gudeettii fi miidhaawwan biraa raawwatamaa akka ture ni hima. Yoo waa'ee haqaa fi itti gaafatamummaa kan dubbattu ta'e waa'ee isa kanaa hoo maal jetta jechuun gaafii Dr. Geediyoon Ximootiyoos afaan qabachiiftu tana jalatti darbe. Doktor maal deebisa laata? Qorannoo gaggeessineetiin jirra jedha. Ammas gaggeessaatiin jirra kan jedhu Dr. Geediyoon Ximootiyoos loltoota keenya baay'ees itti gaafatamoo taasisuun mana murtitti dhiyeessineetiin jirra jedha. Haya boo yoom takkaa dhageenyumti oduu isaanii keessatti takka amalaa fi sarbama mirga namoomaa akkasii callifnee kan bira tarroo miti jechuun deebii isaatti fufa. Ammas qorannoowwan gaggeeffamaatiin jiru jechuudhaan dubbata. Haa ta'u malee gabaasaaleen ati kaafte kunneen muraasnis kan kallattii dubbii harbeessu kanneen ragaa qabatamaan deeggaramuu hin dandeenye of keessaa qabanis ni jiru jechuudhaan Dr. Geediyoon Ximootiyoos biyyiif afaan tahee yeroo dubbatu argineetiin jirra. Gaazexeessaan gaafii isaa akkana jechuudhaan itti fufa. Mootummaan kee himannaawwan kanneen dhimmee fudhachuusaa amanuun na rakkisa jechuun gaazexeessaan gaafii isaa itti jabeessa. Qondaaltota mootummaa keessan keessaa tokko gabaasni Amnesty International dubbii harbeessuun ala omaa akka hin taanetti himaniitiin turan jechuudhaan gurra Geediyoon Ximootiyoos buusa. Yoo himannaawwan yakka cimaa kanneen akka miidhamtoonni guyyootaaf danqamuun miidhaan saalqunnamtii irratti raawwatamu kaan garbummaa saalqunnamtiitiif dabarfamanii kennamu kaan ammoo ijoollee isaanii fuul duratti gudeedamu fakkaatan kana cimsee kan fudhatu ta'e silaa yoonam miseensota humnooti waraanaa keessan hiitaniitiin turtan jechuun gaafatuuf yaala. Dr. Geediyoon Ximootiyoosis akkana jechuun deebii deebisuuf tattaafata. Himannaawwanii fi gabaasawwan akkasiin sirnaan ilaalla. Qorannoo ni raawwanna. Itti gaafatamummaan akka jiraatu gochuuf kutannoo qabna. Way afaan isaanii numa dam ummata cakkaanyii afaan damma hayaboo mootummaan Itoophiyaa sarbama mirgaa akka kanaa cal jedhee hin ilaalu jechuudhaanis deebisuudhaaf yaala. Akka amma dura ifa gochuuf yaalletti jechuudhaan Dr. Geediyoon Ximootiyoos deebii isaatti fufa. Qorannoowwan hedduu gooneetiin jirra. Qorannoowwan dabalataa
karaa seera waraanaa fi seera siviiliin qoratamaa jiranis ni jiru jechuudhaan gaazexeessaa kanaaf deebisuudhaaf yaala. Namni badiin irratti argame wayita argamu itti gaafatamummaan akka jiraatu tarkaanfii ni fudhanna jechuudhaanis dubbata. Loltoonni keenya badiin irratti argamee jiru hedduun isaanii mana murtii waraanaatiin itti murteessineetiin jirra jedhee deebisuuf yaaleetiin jira. Oduu isaanii keessatti akkaan dhageenye beeknuti. Abbaan alangaa silaa hojii isaa hojjechuu qaba ture. Seera kabajee garuu inni afaan mootummaa ta'ee dubbataa jira. Shira mootummaa dhoksuudhaaf dubbataa jira jechuudha. Dhugaadha jechuudhaan deebisaatti fufa. Gabaasaawwan tokko tokko kan miira namaa akka kakaasutti qophaa'anis ni jiru jechuun gabaasawwan warratee gabaasaa turanii soba godhuuf tattaafata. Dhaggeeffadhu. Gariin guduunfaa baay'ee arbeeffamee fi mirkanaa'in irra gahaniitiin jiru. Garuu ammoo nuti namoota miidhamaniif xiyyeeffannaan kenna jechuudhaan dubbata. Gaazexeessaan meeqa ta'u jechuudhaan gaafata. Geediyoonis akkas jechuudhaan deebisaatti fufa. Loltoonni keenya 30 ol hidhaa umrii guutuu dabalatee adabamaniitiin jiru jechuudhaan dubbata. Way badabo. Kanaaf ammoo gochi keenya ofii isaatiin dubbata afaan baase. Saboo jarru kun cubbuu maaliif akkatti hojjetu? Uummata irra cubbuu hojjetanii hoggaa kana kijiban xiqqishu malleen saalfatanii rabbii keessanii jira. Miseensonni raayyaa ittisa Itoophiyaa kan naamusa qaban ta'uu kaasuun barbaada. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa isaanii naamusa qaban akka naamusa qaban ta'uu kaasuu barbaada. Dhaggeeffadhu. Warra akkasii gabbaasee ilma namaa aboodai warra kana maarree jee ijoollee xixiqqishoo akkasitti fixee hallayyaa keessatti haranii viidiyoo sana agaraniiti. Ija teenya ragaa baana wallaahi hin kijibnu. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa isaanii uummata akkaan naamusa qaban isaan immoo ragaa bahuudhaan barbaada ja'a asirratti dhufee Dr. Geediyoon Ximootiyoos. Hattuun akkasuma wal faarsite. Haya raayyaan kunis bara waraana Kooriyaatii kaasee hanga kan dambii UN keessatti illee addunyaa irratti iddoowwan adda addaatti tajaajiluudhaan maqaa gaarii warra qabudha jechuun raayyaa ittisa biyyaasaa yeroo faarsutu mul'ata. Gaazexeessaan BBC kun gaafii isaa cimseetitti mudda. Loltoonni 30 ol ta'an irratti yakka miidhaa saalqunnamtiin tibba waraana Tigraayitti gaggeeffameen wal qabatee irratti murtaa'uu dubbatteetiin jirta. Dhimmi kana caalaa gadi fagoo ta'e ni jiraata. Qondaaltonni waraana Itoophiyaa olaanoo meeqatu hojiirraa ari'amuun itti gaafatamuu taasifame jechuun gaafii itti cuqqaala. Sababni isaas akka gabaasa Amnesty International kaa'etti gochaa yakkaa yeroo tokko qofaa osoo hin taane waan itti yaadamee raawwatamee ture waan ta'eef yakka cimaa waan ta'eefan si gaafadha jechuun gaafii isaa itti cuqqaala. Dr. Geediyoon Ximootiyootis akkas jechuudhaan deebisuudhaaf afaan mimmeeffata. Xumura gabaasa isaanii gochichi itti yaadamuun raawwatame jedhuun walii hin gallu jechuun dura dhaabbate. Qorannoo isaanii fageenyarraa hojjetan kan irratti bu'uureeffatanis ragaa hojjettoota hawaasaa jedhan kan nuti waa'ee eenyummaa isaan irratti shakkii olaanaa qabnudha jechuun deebii isaatti fufa. Nuti qorannoo lafarratti geggeessina jechuudhaan jalaa bahuudhaaf wixxifata. Dhimmichaaf xiyyeeffannaa olaanaa kennuun kan agarsiisu ammoo dhaabbanni kominikeeshinii mirga namooma UN kominikeeshinii mirga namooma Itoophiyaa waliin qorannoo akka taasisuuf hayyamneetiin jirra jechuun deebisuudhaaf yaala. Mootummaan duudhaalee fi qorannoo akkasiitiif kutatoota ta'e qofaatu hayyama akkasii kennuu danda'a jechuudhaan of dhaada. Haya badaboo gaafiin BBC irraa ittuma muddamaa jirti. Komishinii mirga namooma UN gabaasa Amnesty International haala addaatiin kan fudhatan ta'uudha himan. Himannaawwan kunneen gariin loltoota Eritiriyaa kanneen hafeerraa mootummaa keetiin daangaa keessan keessatti socho'aa turan ilaallata. Ati akka abbaa alangaatti loltoota Eritiriyaa kana raawwatan itti gaafatamuu taasisuuf dandeettii qabdaa jechuudhaan gaafii mudhii isa dhootutti erge. Dr. Geediyoon Ximootiyoos waan deebisu laalla. Nuti jalqaba qorannoo gaggeessuudhaan erga dhugaa adda baafanneen boodam hayyakka sana raawwatan namoota aangoo seera keenya ala ta'an yoo ta'e pirootokooliin haqaa ittiin adeemsa walta'iinsi seeraa itti gaafatamu ta'eetiin jira. Kunis kan aanga'oota seera biyyoota ollaa waliin walta'iinsaan hojjechuuf nu dandeessudha jechuun deebii isaatti fufa. Sadarkaa kanatti gara xumuraatti fiiguun hin danda'amu. Akkuman jedhe kutannoo fi amalli nuti itti gaafatama adda baasuuf qabnu ifaadha jechuun deebii
isaa deebisuuf yaala. Sirumaayyuu ajjeechaa hedduu garee shororkeessaa TPLF'n daa'imman dabalatee namoota nagaa irratti raawwatamaa jiruun baay'ee gaddaa fi aaraa jiran. Way badaboo aaraa jiranii beeki. Gochaan kunis dhaabbilee mirga namoomaa idil addunyaatiin xiyyeeffannaan kennamuun hin balaaleffatamne jechuudhaan deebisuudhaaf yaale. Hayaboo gaazexeessaan BBC Hard Talk kun gaafii fi deebiin dubbii himaa TPLF taasise dhageessee jirta jechuudhaan gaafate. Dr. Geediyoon Ximootiyoosis eeyyeen dhageetan jira beekamtiis nan kennaaf jechuudhaan deebisuuf yaale. Gaazexeessaan kun galatoomi walitti bu'insa kana keessatti gareewwan lamaan iyyuu gaafii cimaa gaafachuun barbaachisaadha jechuun mee gara jechoota muummicha ministeera Abiyyi Ahmadiin baatiiwwan darban keessa fayyadametti haa deebinuuti jechuudhaan gaafii isaatti fufa. Innis TPLF akka kaansarii aramaa dhukkubaatti ibsuudhaan aramaawwan kunneen biyya keenya keessa ni buqqifamu jechuudhaan dubbate. Ati akka abbaa alangaa tokkotti jechoonni muummichi ministeera keetii fayyadaman kanneen akkamiin ilaalta jechuun Dr. Geediyoon Ximootiyoos gurra buuse. Dr. Geediyoon Ximootiyoosis duraanuu afaan Abiyyi ta'etti deebii kennaa jira. Ibsa waajjira muummicha ministeeraa irraa bahee ture dhaabbata shororkeessaa kan ilaallatudha. Kanaan duras yeroo aanga'oonni biyya addunyaa biraa dhaabbilee shororkeessaa kan akka IS ibsuuf jechoota wal fakkaatatti fayyadaman ni jiran jechuudhaan deebisuudhaaf yaala. Wanti TPLF dhiyeenya kana raawwatte qofa osoo hin taane waan baroota 30 dabran uummatarraan gaheen kan ka'ee miirri uummattoota Itoophiyaa irra caalan ooddatan sanaadha jechuudhaan deebisuudhaaf yaala. Ofiif beeki wanni godhuu barbaadanii TPLF jechuun bar guruppii tanaa including Dr. Geediyoon Ximootiyoos, including Abiyyi Ahmad, including everyone warra ammaan kana sirna sana keessa jiran jechuudha. Tokko haalaa dhufee itti dabalamee hin jiru. TPLF santu wal ta'ee TPLF deebilee akkanuma kophaa ishee wanni TPLF taatee biyya bulchaa turtan jirtu. Waggoota 30 dabraniif eenyutu biyya bulchaa ture waggoota 30 dabraniif maa kijiba yaafti qoy wanni tun. Anyway, gaazexeessaan gaafii isaa akkas jechuudhaan itti fufa. Rakkoon isaa fakkeenyaaf baatiiwwan muraasa dabran keessa dhalattoonni Tigraay dhibbaan lakkaa'aman Finfinneetti humnooti nageenya keessaniin marfamuudhaan hidhamuun ifaadha jechuun gurra buusa. Hoggantuun dhaabbata USAID Samantha Power gama isheetiin jechoota namummaa xiqqeessan akkasitti fayyadamuun muddama uumuun seenaadhaan ajjechaa kan kakaasu ta'uu dubbataniitiin jiru. Wanta mootummaa kee irraa argamu dhagahanii hawaasni addunyaa garmalee maaliif akka yaaddee hubattaa jechuudhaan gaafii maree gurratti cuqqaale. Dr. Geediyoon Ximootiyoos kaduraanuu soba deebisaa ture akkas jechuudhaan deebisaatti fufa. TPLF haala seera qabeessa ta'een paarlaamaa keenyaan shororkeessaa jedhameetiin jira. Haa badaboo yetinyaው paarlaamaan keessan kame paarlaamaan keessan ka already yeroon isaa jala dabarte haqaataa yeroon isaa itti gubatte paarlaamaa kame shororkeessaa jedhama isinuu shororkeessitoota warri seera malee aangoo gubbaa jirtan jechuudha. Isinuu paarlaamaa kame ka seera wanni jiru hayyee haa ta'uuti inni akkas jedhe namni kamuu kan qaama kana deeggaru meeshaa dhiyeessuu fi maallaqaan deeggaru itti gaafatamuudha qaba. Haa badaboo TPLF'n dhaabbata saba bu'uura godhachuudhaan danda'e waan ta'eef deeggartoonni isaa qondaaltonni isaa yookaan ammoo kanneen maallaqaan deeggaran irra hedduun hunda isaanii osoo hin taane hedduun isaanii saba tokkorraati jechuun deebii isaatti fufa. Kanaaf namoonni alaa tokko kana hubachuu dhiisuudha malu. Yaaddoon isaan qaban naaf gala garuu haala rakkisaa nuti keessatti sochoonu hubachuudha qabu jechuudhaan deebisuudhaaf yaale. Gaazexeessaan BBC kun gaafii isaa akkas jechuun itti fufa. Egeree tokkummaan itti fufuu biyya keetii irratti maal yaadda? Hogganaan TPLF Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el dhiyeenya kana wal amantaan guutumatti cabeetiin jira jedheetiin ture. Yoo mootummaa Finfinneetiin waamamu hin barbaanne ta'e maaliif turuun barbaachise? Biyyi kee balaa diigamurra kan jirtu hin fakkaattu jechuudhaan gaafii isaa dabalee gura Dr. Geediyoon Ximootiyoos buusa. Diigamaa hin jirtu jaabar afaan guuttateela. Diigamaa hin jirtu jaabar inni nu diigamaa bar laraasuun diigamaanu innummaanu mataan isaa kun diigamaadha. Diigamaa haaraatti diiganii tolchuudha barbaachisa sila.
baalagummaa isaan keessa jiru tona diiganii isaanuma kana tolchuu barbaachisa. Hojii rabbitti seenuudha taati malee subhaanallah rabbi nutti haa araaramu. Itoophiyaa biyya umrii dheeraa qabduu fi biyya umrii kanumaan dhaadatan isaan biyya umrii dheeraa qabduu fi kan rakkoolee hedduu keessa dabarteedha jechuun deebii isaatti fufa. Rakkoo TPLF irraa nu mudataa jiru qolachuudhaan ni dandamanna amantaa jedhuun qaba jechuun deebii isaatti fufa. TPLF Itoophiyaa olaantummaa irratti hin arganne akka jiraattu waan hin barbaanneef biyya diiguu yaalaatiin jirti. Kun ammoo ummata Itoophiyaatiin fudhatama hin qabu. Gaazexeessaan BBC gaafii isaa ammasittuma mudda. Amma tokkummaan sun ummata Itoophiyaa hunda keessa waan jiru hin fakkaatu. Dhugaa isaati laal. Qabiyya alaatu ni hubata laal. Yoo yaadatte muummichi ministeera Abiyyi wayita bara 2019tti badhaasa Noobeelii nagaa sana argateetti osoo bu'aan nageenyaa hin hammaatin dura sammuu fi qalbii lammiilee keenya keessa biqiltuuwwan dhiifama jaalalaa fi araara dhaabuu qabna jedheetiin ture. Magaruu mootummaan kee faallaa kanaa riphee loltoota Tigraay haleeluu fi kanneen kaansarii jedheen balleessutti kan jiru fakkaata. Kun ammoo dhiifamaa fi jaalalaa wal hin fakkaatu jedheen. Yeroo kanatti Dr. Geediyoon Ximootiyootis jalaa fuudhee akkas jechuudhaaf yaale. Jaalala dhiifamaa fi araara yaalleetiin jirra. Hayaboo wayita hooggansi haaraan gara aangootti dhufetti TPLF yakki cimaan duraan raawwatee ture. Jiraatulleen akka qaama bulchiinsa siyaasaa Itoophiyaa ta'uuf carraan kennameefii ture jechuudhaan deebisuudhaaf yaala. Garaagarummaan nuti TPLF waliin qabnu akka karaa nagaatiin furamuuf yaaliiwwan garaagaraa taasifamaniitiin jiru jechuudhaan dubbata. TPLF mataa isaatu wal dhabdee kanaaf ka'umsa ta'uun waraana kanatti nu galchi jechuudhaanis deebisuudhaaf yaala. Kun ammoo waraana nu barbaadnee osoo hin taane wayita TPLF waraana keenya kaabaatti buufatee ture irratti haleellaa raawwatetti dirqamuudhaan kan itti seenedha jedha. Sanuma duraahuu isaan Tigraay da'uudhaaf qophaa'aa akka turan namoonni baay'een ragaa waliin dubbataatiin turan. Haa ta'u garuu Dr. Geediyoon Ximootiyoos afaan isaa guuttatee akkas jechuudhaan dubbate. Gaazexeessaan BBC kunis gaafii isaatti fufe. Furmaanni waraanaan argamu waan hin jirreef marii taasisuunii fi waliif dhiisuun barbaachisaadha ta'a. Amma kana garuu mootummaan kee waa'ee marii fi waliif dhiisuu dubbataa hin jiru. Muummichi ministeera kee namoonni hundinuu riphee loltoota TPLF barbadeessuu keessatti akka hirmaataniifu waamichi taasiseetiin jira. Inni sun dhukaasa dhaabuu miti jechuudhaan Dr. Geediyoon Ximootiyoos gurra buusa. Doktoris akkas jechuudhaan deebisuudhaaf yaalame. Wayita labsii dhukaasa dhaabuu gamtokkee labsinee turre nagaaf carraa kennineetiin turre. TPLF labsii dhukaasa dhaabuu sana kabajuu dhiisee waraanicha babal'ise jechuudhaan deebisuudhaaf deebii jallootana itti fufa. Naannolee Affaarii fi Amaaraa keessatti haleellaa raawwachuun namoota kumoota dhibbaan lakkaa'aman qe'ee irraa buqqisee namoota nagaa dhibba hedduu ajjeeseetiin jira jechuun dubbata. Haala akkasii keessatti maal akka goonudha kan nurraa eegamu jechuudhaan gaafii ofumaaf of gaafata malee deebii hin qabne gaafata. Gareen shororkeessaa TPLF haleellaa itti fufuudhaan labsiin dhukaasa dhaabuu akka hin kabajamne godheetiin jira jechuun kan dubbate Dr. Geediyoon Ximootiyoos deebii isaa ammas akkas jechuun itti fufa. Haala kana keessatti ummata keenya eeguuf mirgas dirqamas qabna. Kan gochaa jirrus kanuma jechuun Dr. Geediyoon Ximootiyoos namichi kijiba malee dhugaadhaaf takkaa dubbatee hin beekne sun gaazexeessaa BBC Hard Talk kana waliin gaafii fi deebii isaa asirratti raawwate. Way mootummaa Itoophiyaa hundi gubbaa haga jalatti tokko haaqaa dubbatu hin jiru. Tokko waanuma Abiyyi Ahmed dubbatu qofa dubbataaf. Bar kun amma afaanuma arraba Abiyyi Ahmed akka soso'aa jiru. Namichaatu Dr. Geediyoon malee arrabu magartee jira sirna nafxanyaa kana jechuudha. Yaa obboleeyyan kiyya egaa kana fakkaata. Hundaafuu baay'ee isin dheeratee jira dhiifama. Galatooma waan waliin turtaniif baay'ee galatoomaa isiniin jenna. Amma qophii biraa qabannee walitti dachaanutti nagaatti nuuf turaa isiniin jenna.